bakkeetta moosanii bakkeetta fi waan hin jedheef mootummaan Dr. Abiy Ahmed akkanaa baree mana gaarii naa kennee katamaa Jimmaan ta'e Addis Ababaa ta'e bootaa barbaade naa kennee muummichi ministeera Itoophiyaa fooqiyyuu namaa kennaa jira ana akka kennu tokko namtuu saba ilmaan Oromoo tokko namtuu bakkeetti gatamte ookan ta'in immoo ookan ta'in maa inni gaa mootummaan akka mootummaa wayyaanee nu sobamu alfalligime ele undat kaone indazano kuna mengi afghani ndio supapu wani sodatu papu tuti ko arkarabbi isi disu na wagalti lafat na sama me la familiona shenta mabitu na mitor bana same Nuruddin abba ko ilas kan jedan Taju Jamal kan jedan Mama Jadi kan jedan jadi Ajusen Gatali Aji Kadri Basiman Badru Bagaro kan jedan namni torban kun Nuruddin Baqo Ilyas parti dargi ta'uudhaan nasaamuudhaan mootummaan Itoophiyaa Abiy Dr. Abiy Ahmed dammaqee boqonnoon damu Shimallis Abdiisaa Fasayaa Safawarqis keessanaa galee na gargaaree akkanaa godhu magaalaa kemas magaalaa guddittii Sigimootti tokko nameen bakkeetti hafee jira ani ilmaan Oromoo tokko manjaleen bulaa waliin kennu anaan kennamu tokko namtuuni Itoophiyaa irraa Jamal Sammaan kan jedhan waan abicha malee injiru soba inni kan mana ol galee keessa bulu keessa gadi ba'u kan nyaatu qotatee waan inni qocolleetti dhaabbadee caatii dhaabbadee buna dhaabbadee misooma godhunan dhabe naan dadhabee inni nasaamanii bakkeetti nafee Kaabiloonni aanaa Sigimoomoo magaalaa guddittii Sigimoo kan jedhamu godina Jimmaa jala ooltu nu gurguree ilmaan cukkunoota garba durii nu godhee nu gorgoree mana nu dhowwatanii Kaabiloonni aanaa Sigimoo kartiibaan Sigimoo magaalaa guddittii Sigimootti dargiidhaa qabee guddina kooti waan hin guddadheef waan na dhowwateef mootummaan naannoo Oromiyaatti tarkaanfii gahaa akka yeroo maal hojjetaa turte mootummaan eediyan baabaadheen uffata miiccee waan biyyina beeku attumiti sobduu mitiya shane miti talaata mootummaa miti ifaan ifattiin jahaadha sitti tufeasee mootummaa bidan waan ta'e argadha ookanan ta'in immoo maayini soban barbaannu mootummaan nu sobuun barbaannu amma giidoo keenya mootummaa keessan hin jaallattu timmaa maali jaallannee maranne maletu jibbine lafa keenya millan maal jaallannee maranne an mataa kootti anaa taajuutinaaf Taju Jamal Ahmadiin seenu kan jedhan ganda sariitii borceetii itti dalannu bulle an ittoolee torbee tokko tun dalaguun gahe gammachuu Lammaa Magarsaatiif gammachuu Abiy Ahmed kan walalee adda addaa irratti mataa keessaa fudhannee jenne kabofaa lafa lewaa Oromoo maaltu simoo kan jenne diigeeyoo Dr. Abiy shuboo diigeeyoo jennee kan wejjinni Wiidara kanaatiin magaalaa guddittii Sigimootti namni tokko nama malee fayyu. Jarri Kaabiloonni miliyoona meeqa gizee ammaan laatanii kan maratanii jedhan biyya qayyaratu. Kaabilumti iddee biraati nu dhufuu qaba aanaan Sigimoo malee waa tokko inni ilmoo biyyaa kun nu fayyadaan jiru. Nutti alba'ee mataatti afaanitti nu boolaa jira malee osa dhugaa ta'e. Akkana waan muummicha ministeera Itoophiyaa irratti nimni albaatiidha malee ilma namaa miti. Angaraan kan koo dallansuun qabaa aariin qabaa. Kan akka biyyaa Madiinaa keessuun talagaa ishee Baalchaa Uraagee amaanaa madaanaa lammii keessatti keessa. Madaanaa lamma abaarratti gaggeessu. Kan wanti dhabsanu